Ashamar kafuune daawwattoota dhaggeeffattoota Finfinnee Multimeediyaa nagaan keenya kabajaa bakkarraa nuur duftan maratti isin qaqqabu jenna. Akkam jirtu? Taatee tibbana fardi xayyaaraan osoo balali'aa jiruu taatee uumeen xayyaarichi akka inni deebi'ee qubatu taasiseera. Eessatti ta'ee haala akkamiitu ta'e kan jedhu isinitti himna. Haga xumuraatti nu waliin tura. Balalii irratti fardi dallaa keessaa miliqnaan xayyaarri ofirra deebi'ee qubachuuf dirqame. Xayyaarri kaargoo yookaan fe'umsaa Boeing 747 utuu balalii irra jiru fardi fe'amee ture dallaa isaa keessaa miliquun jeequmsa humnaan xayyaarichi ofirra deebi'ee qubachuuf dirqamuu isaatu ifoome. Xayyaarri kun Niyoork irraa gara Beeljiyeemitti imalaa kan ture yoo ta'us yeroo fardi kun miliquutti balalii eegalee daqiiqaa 90 ta'uu keessatti ofirra deebi'eera. Sagalee to'annoo tiraafika qilleensaan waraabame irratti yommuu balaliisaan yookaan paayileetiin xiyyaaricharra farda feenee jirra. Fardichi miliqeera jedhu ni dhagaama. Fardicha deebisnee to'achuu hin dandeenye jedha balaliisaan kun. Daandii qilleensaa Air Atlanta Icelandic 4592 balaliisaa kan ture paayileetiin kun xiyyaarichi nagaa ta'us fardichi miliquun isaa garuu yaaddoo akka ta'e hime. Sana booda yommuu xiyyaarichi deebi'ee buufata xiyyaaraa idil-addunyaa John F. Kennedy yeroo qubatutti ogeessi fayyaa beelladaa akka achitti isaan eeguuf gaafateera. Taatee kamisa darbe uumame kanaan akkamiin fardi kun akka dallaa isaa keessaa itti miliqe ammallee ifa miti. Ta'us yommuu xiyyaarichi deebi'ee qubatetti fardichi hidhamee ture. Balaliin kun guyyaama sana deebi'ee balali'uu eegalee jimaata ganama buufata xiyyaaraa liij beeljiyeem qaqqabuu isaa Flight Radar 24 ni ibsa. Daandiin qilleensaa Air Atlanta Icelandic dhimma kanarratti akka yaada kennuuf miidiyaalee irraa gaaffii dhiyaateef deebii hin kennine. Fardi kun maaliif xiyyaaraan geeffamaa akka tures ammatti hin beekamu. Sababni baramaan tokko fardeen dorgommii geejjibsiisuudha akka ogeessonni jedhanitti. Yeroo imalaatti kutaa yookaan konteenara turtii fardeen kun keessa turfaman bal'ina isaanii irratti hundaa'uun garaagarummaa akka qabu maddeen seenanitti himaniiru. Balalii irratti bineensi yommuu kutaa isaa keessaa miliqu taateen torban darbee kun kan jalqabaa miti. Hagayya darbe balalii Iraaq Airway Dubaay irraa gara Baagdaad imalaa ture irratti bineensi biir jedhamu kutaa isaa keessaa miliquu AP gabaaseera. Egaan dhaggeeffattootaaf hordoftoota Finfinnee Multimeediyaa taatee ajaa'ibaa torbee kana keessaa fardi Ameerikaa irraa gara Beeljiyeemitti xayyaaraan osoo geeffamaa jiru dallaa isaa cabsee ba'uun taatee ajaa'ibsiisaa ta'ee haasa'amaa ture. Nutis haala kanaan qindeessinee isin biraan geenye waan nu hordoftaniif guddaa galatuma. Chaanaalii YouTube Finfinnee Multimeediyaa like, share, subscribe godha. Finfinnee Multimeediyaa madda seenaaf odeeffannooti.